Akkam nagaa jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Guyyaa irraa kana barnoota afaan Oromoo keessaa kanan isiniif qabadhee dhufee jiru qubee gurguddaa afaan Oromoo akkasumas qubee xixiqqaa afaan Oromoo kan jedhu isiniif qabadhee dhufee jira. Isa kanaaf subscribe, share, follow gochuu hin dagatinaa. Namoonni karaa waasappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa telegiraamii lafa teessan teessanii biyyuma teessan teessanii mana keessanitti barnoota afaan Oromoo barreessuu dubbisuu baruu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriin irratti argamu kana nu bilbiluu hin dagatinaa. Isa kanaafi qubeen afaan Oromoo gurguddaa akka kanaatti qindaa'anii jiru. Akkamitti dubbisuu qabna yoo jenne jalqaba irratti namni tokko kan inni beekuu qabu qubee afaan Oromoo qubee gurguddaadha. Achii booda gara fuulduraatti deemuudhaaf immoo qubee xixiqqaa afaan Oromoo beekuun dirqamadha jechuudha. Kanaaf kutaa nuti har'a isiniif qabannee dhufnee jirru qubee dachaa afaan Oromoo torbanis gidduutti akka isin hubattaniif isin barsiisaa jechuudha. Isa kanaaf nu hordofaa. Qubeen afaan Oromoo jalqabaatti qabee aatii hanga zaatti kun asirratti barraa'ee jira jechuudha. Isa kanaaf inni jalqabaa a, ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, o, pa, qa, ra, sa, ta, u, va, wa, ta, ya, za. Isaan kuni qubee afaan Oromoo qubee gurguddaadha jechuudha. As gara gamanaatti gaafa dhufne ilaallu immoo qubee dachaa afaan Oromoo qubee gurguddaa isaaniiti jechuudha. Qubee dachaa afaan Oromoo kana daftarratti akka isin barreeffattan gamanumaan isinitti hima. Kanaaf qubee dachaa afaan Oromoo qubee gurguddaa isaa kana waliin ilaalla jechuudha. Qubeen afaan Oromoo immoo qubee dachaa meeqatu jiru? Torbatu jiru. Tokkoffaan cha, dha, nya, pha, sha, tsa, zha jedha jechuudha. Isa kanaaf qubeen dachaa afaan Oromoo isaan kanadha jechuudha. Kanaaf irraa gadeessaas dubbisuu dandeessu, irraa oleessaas dubbisuu dandeessu jechuudha. Kanaaf gara kutaa nutti gaafa fufnu immoo kun qubee afaan Oromoo qubee xixiqqaa isaati jechuudha. A, ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, o, pa, qa, ra, sa, ta, u, va, wa, ta, ya, za. Isaan kuni qubee xixiqqaa afaan Oromoodha jechuudha. Kanaaf namoonni afaan Oromoo barreessuu, dubbisuu, barachuu barbaadan karaa lakkoofsa bilbilaa kana nu bilbiluu hin dagatinaa.
Warreen gara gamanaatti argaman kun immoo qubee dachaa afaan Oromoo xixiqqaadha jechuudha. Qubee xixiqqaa dachaa afaan Oromooti jechuudha. Kanaaf waliin dubbisna. Chaa, chaa. Dhaa, dhaa. Nyaa, nyaa. Phaa, phaa. Shaa, shaa. Tsaa, tsaa. Zaa, zaa. Kanaaf isaan kun qubee dachaa afaan Oromoo qubee xixiqqaadha. Irraa olee isaa immoo waliin dubbisna jechuudha. Dhumarraa kaanee gara jalqabaatti irraa olee isaa waliin dubbisna. Zhaa, zhaa. Tsaa, tsaa. Shaa, shaa. Phaa, phaa. Nyaa, nyaa. Dhaa, dhaa. Chaa, chaa. Isaan kun qubee dachaa afaan Oromooti jechuudha. Hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti nagaan nuuf tura.